kilaasii kun na sodaachisaa jiranii kilaasii gurfaa kiyya keessatti mana ficcaanii fi cufee lubbuu kiyyaan dheessee sodaadhe kun as ta'aa jira. Kun mana ficcaanii kana keessatti dhokadhee jira as keessatti in ajjeesaa jira. Furmaata naa kaa'aa warri biiroo kiyya dammoo na dubbisuu didanii furmaata tokkollee naa kaa'uu didanii. Aliniin jedha baay'ee sodaadhee jira. Bakka ani barbaadu yoon barbaade na geggeessi erga nan feenee jennaan qarshii kiyya naa deebisnaan jettee. Namichi biiroo kiyya dammoo silkii narraan kaasu afaan nagaatiin na wajjin haasa'u ragaa guutuu qaba sagalee guutuu qaba kan yeroo namitti na sodaachistullee kan yeroo inni na sodaachisuullee. Furmaata tokko naa kaa'aa rabbii sodaadhaa waaqa sodaadhaa isiniin jedha. jalqaba viidiyoo kana laayikii gochuun namoota baay'ee namoota miidiyaan isaanii gurguddaa ta'e biraan gahaa namoota beekamtii qaban bira akka ga'uuf viidiyoo kana laayikii gochuu hin dagatiina. Sababiin isaa mucayyoon kun rabbiin isin qabee waaqaan isin qabee jettee jirti waan ta'eef namni nama sodaa caalaa rabbiin si qabee jechuun ati abbaa feelloo sodaachuu baatte rabbiin sodaatta waan ta'eef uumaa keetiin si qabe rabbiin si qabe jechuun waan guddaadha waan ta'eef nutis jecha isheen jette bakka hanga'uuf dirqama keenya waan ta'eef dhugaa dubbachuuf viidiyoo ishee argee bira darbuu dadhabe. Mucayyoon kun maadaamiin barri natti cuftee maalii taate yoo biyya galuu barbaade qarshii konaaf kenni naan jettee garuu lubbuu koo dhokadhee shintibeetii galeen jira jettee jirti. Ani waan tokko waa isinitti himuu barbaadu yoo jiraate keessaafuu ijoollee amma haaraa uftanii haaraa isaa ta'u ka durii warri durii illee ni beektu lookeeshinii akkaataa kamitti akka ergatan. Ani mataan koo waggaa baay'ee biyya kana ture dhugaa dubbachuuf waggaa baay'ee biyya kana keessa ture akkatti lookeeshinii ergan dhugaa rabbii ergin baree naannoo waggaa tokko caalaa hin fixu. Ani mataan koo hin beeku ture. Maatti godha maan na fayyada jedhee lookeeshinii barachuus hin barbaanne hin barres jechuudha. Garuu yeroo tokko shi'enni irraa wayyaa bita jedhee waa'ee shi'enni itti bare jechuudha. Maaliif waan rakkoon na mudatas jedhee hin beeku. Ijoolleen baay'een keessanii bakka jirtan himachuu qabdani. Fakkeenyaaf amma gaafa waa rakkattanii ani du'uu fi maadaamiin akkas na gochuu fi rabbii ji'a sagalee naataa rabbii ji'a akkas na godha rabbii ji'a gaafa jettanii bakka jirtan baruun dirqama keessan. Amma mucayyoon kun bakka ishiin jirtu namni beeku hin jiru. Namoonni beektan immoo as jalatti naaf barreessa. Warri kaan immoo Mubaarak Musammaatti viidiyoo ishee daawuloodii go'a itti ergaa asitiif itti ergaa ijoollee bebbeekamoo qaban itti ergaa. Sababiin isaa namni garaa laafu keessa tokko ishee gargaaruu danda'a waan ta'eef dhugaa dubbachuuf wanti kun dhugaadha. Keessaafuu ijoolleen biyya Saawudii jirtan waa'ee Saawudii sirriitti beektanii namoonni Saawudii kana keessa sirriitti jijjiiramanii jiran waan ta'eef akka duraanii miti ijoollee gurgurachuu qaluu waan akkana kanatti baay'isan maaliif akka isaan baay'isan illee ana idoon naaf hin galu. Dur biyyi kun biyya musliimaati biyya makkaan jiru biyya maaliidha biyya kabajamtuudha jedhamtee beekamti. Har'a garuu tokkoffaarratti nama ajjeesuun kan argamu ijoollee keenya qaluun kan argamu isaanidha jechuudha. Kanaafuu mucayyoon kun amma sagalee maadaamii koo fi sagalee abbaa manaa hin qaba yeroo isaan na dabarsisanii sagalee isaanii qaba jettee jirti. Tokkoffaa biyya arabaa kana keessatti wanti nu ajjeesu maali yoo jenne tokko araba badduu harka bu'a. Lammaffaa immoo ofuma keenya badii godhanna. Mucayyoon tokko hin jirti amma bakkuma ani jiru kana jirti bakka tokko hin hojjennu garuu asoo ufti jetti faa takkaa ufti. Wayyaa isaaniitiin tiiktookii irraa sirbiteetti wayyaa ka durboota ishee jettee ka arabitti jettee ittiin sirbitee jirti. Chaappistikii isaa dibattee bakka waan baay'ee dibattee jirti. Achi booda mucayyoon sun maal gooti paaswordii itti goote silkii ishee hundaatti bakka suuraattis bakka tiiktookis bakka hunda paaswordii itti goote jirti. Innaa guyyaa tokko namittiin kaleessuma jechuudha. Baniin jedhee jetteen anillee mucittiif hin daawwallee gammaatti bani jedhee bansiisee jenna wayyaa keenya uffattee sirbitii jetteetu bakka baay'ee takka aartii dhugaa dubbachuufi hamma ishee ajjeestutti hamma lubbuu ishee baastutti geessee jirti. Kanuma bakka nama ajjeesuun kanuma maaliif yeroo tokko tokko waan arabni kaa'atte kaa arabaa xuquunis gara lubbuu keenyatti deemuu danda'a. Ijoolleen baay'een keessaafuu rakkoon keenya harkaa keenyas rakkoo goona. Fakkeenyaaf akka amma sidiin jee kana waan isaanii itti fayyadamu yookaan ijoollee isaanii rukutu inni lammaffaan immoo arabuma hamtuu irra bu'u. Irra caalaan ijoolleen keenya arabi bicha hamachuu osoo hin taane ofii keenya illee badii gurguddaa goona. Akka amma mucittii amma kaleessa wayyaa isaanii irraa tiiktookii irraa sirbitee qabamte sanaafa osoo arabitti nama badduu taate yoon ajjeefteetti jechuudha. Kanaafuu wanta gootan hunda of eeggannaan godha. Mana arabaa keessa viidiyoo waraabuu. Ani immoo yeroo baay'ee viidiyoo koo agartu yoo ta'e yuutuubii gosa kanalees tokko irratti illee
yoo viidiyoo jaraa waraabellee yoo gibbii osoo miicuu waraabellee nan gurraachessa. Baay'ee ijoollee maannachi turanii ati viidiyoo waraabuun beektu, ati as baatee viidiyoo waraabdu, ati akkasidha, ati sanadha, viidiyoo waraabdu maaf akkas goota ka jedhu baay'eedha. Maaliif beektanii? Namni jaroonni mana kana keessaafu burcuqqoo sana waraabdee miidiyaarra gadhiifte lubbuu nama baasa warri mana kana. Sinii galee sirba jettanii tiiktookii jettanii tiiktookiin hinda'uun qarshii isiniin kaffalu. Lubbuu keessan itti baasu yoo ta'e malee waan baay'eedha biyya namaa kana keessatti waa irraa of eeggatamuu qabu waan baay'eedha. Ijoolleen keenya kan hin beekne waan baay'ee jira. Isin hin beektani kaameraa xixiqqoo taa'ee isin waraaba hin beektanii isin bara. Nuti hin beeknu ani mataan koo waggaa meeqa mana kana taa'ee haga har'aatti guyyaa tokko shakkee hin beeku garuu waggaa 8 achi bakka wayii tokko shakke. Isa yoo akkanumaan shakke kaameraan jiraatee osoo hin taane na shakkee ibsaa sana keessa waa shakke. Edaa jarri waggaa 5 erga ibsaa keessa kaa'anii ibsaa keessa kaameraan na waraabaa tureera dhaan hin beeku ani. Innaa erga ribalee namitti gaaffee kaameraas keessa jiran naan eeyyeen jira naan jettee. Eeyyeen jira naan jettee waggaa meeqa keessa waggaa 5 ati garuu waan nama gaarii taateef malee waggaa 5 olii naan jette. Innaa alachi keessa shakkeen beeku ergi waggaa 5 fixeen bare jechuudha. Kanaafuu yoo waan fe'illee isin mudate biyya kana keessatti yoo immoo fakkeenyaaf miidiyaa guddifachuu yoo barbaadan dirqama as ba'uun qabdan dirqama amma rakkoo mucatti kanallee hin beeku ani garuu rakkoon ijoollee keenya irra caalan ufii keenyallee rakkoo ofitti finna sii galee rakkoo ofitti finna harka illee rakkoo ofitti finna waan barri fide jennee tiktookiin fide jennee yuutuubiin fide jennee waan baay'ee yoo goone nu qabatti arabni amma araboonni miidiyaa keessaafu tiktookiin ka isaaniiti tiktookiin ka isaaniiti. Anaa guyyaa tokko as bahee yuutuubii kiyyarraa fuula koo as bahee waraaba agartanii beektani. Namaa gadi ta'ee yookaan fokkisee yookaas immoo wanti ta'e isinitti hin fakkaati. Dhugaa rabbi isin aga nama tokkotti hima gaha galata rabbi as bahee viidiyoo waraabuun dadhabu. Garuu amala jara kanaa waan hin beekuuf. Waan isin fi kaase beektani ijoolleen baay'ee waan kana waan gootaniif mucayyoo kana rakkoo isaaniif ishee doorsa jira ani hin beeku. Ka isheen jette arabni ajjeesuu fi malee rakkoon koo sana kanaa hin jenne ani garuu rakkoo ijoolleen keenya itti jirtu irraa isinitti himee sababiin isaa baay'ee waan argaa ooluuf waan ijoolleen keenya godhan argaa waan ooluuf irraa isinii kaase ijoollee haaraa biyyaa uftan waan tokko waan arabaarraa viidiyoo waraabuu sirbuu waan akkasirraa of eeggadha keessaafuu haga uftanii waggaa 2-3 fixanitti waan akkasitoo isinitti hafee baay'ee gaariidha. Obboleettiin keenya kun bakka hin himanne ani bakka isheellee hin beeku rakkoo ishee isin himanne arabni ajjeesuu fi malee rakkoo hin himanne arabni tokkoffaa lafaa kaatee si ajjeesa hin jettu kan immoo dhugumatti biyyaa si fidde ka biyyaa si fidde warri kanatti qindaa'anii ta'an ni jiru nama ajjeesuuf warri biyya nama fidan ni jiru. Fakkeenyaaf kan akka yeroo tokko mucayyoon tokko hojiin hojjetiin nyaata fawaakkee adda addaa nyaadhu kuduraa muduraa nyaadhu naan jettee kiilootiin na ilaalte warra akkasii dhugumatti warra ijoollee kalee keessaa baasuu ija waan akka qaama keetti fayyadamuuf namni biyyarraa si fidu qindaa'ee wanti akkasiin jira biyya kana keessa sinii galee wanti akkasii biyya kana keessa jira. Garuu immoo warri akkanuma ol ka'anii shitti beetti si gashanii barri sitti cufan rakkoon maali? Gaafa rakkattan rakkoo keessan faana hima. An kana goona arabni kana goote an kana taasa akkanuma yaa rabbii jedha na baasa rabbii jedha lookeeshinii baradha. Battaluma uftaniin ijoollee sarraatanya gaafadha kan akka keessanii yoo agarta sarraatanya bakki kun maal jedhama naannoon kun maal jedhama iddoo ani jiru maali jedha gaafadha. Gaafa arabni akka shinti beesinitti cuftu utaaltanii ba'uun sinii dhugaa rabbi lookeeshinii barannaan waan takka waan isin dhibu hin jiru. Obboleettii keenya kanaaf sagalee ta'a rakkoo ishee hin beeku dhugaa dubbachuu fi rakkoo ishee rabbiin haa beeku warri beektan immoo koomentii jalatti naaf barreessaa.